Kani wantummaa mormii nu geesse umaani silaa federaaluma jala jiraatti gara Oromootitti hin deebitu ammas taanaan maqaa Oromoo akka taate lafa Oromoo akka taate akka isiin handhuura Oromoo taate namoonni beeka wanti mormii geesse umaani wanti mormii geesse jiraarralle bilisumni jenna malee bilisummaa nagar itti garuu caalala itti arkanneeti mirga fakkeenya fi abashaan teenya akka Itoophiyaatti fakkeenya fi Abiy Ahmed ka Abiy Ahmed jibbus jira ka Abiy Ahmed jaalatus jira kan gartee mootu Abiy Ahmed takka dhufeeni dimokiraasii jee gallakkis ummanni Habashaadha dimokiraasii waan jedhamu kana hin dhaga'ullee hin beekullee maal bare dhiitoo bare afaqu bare hanga mootummaan as bahe biyya isaaniititti ummata kanaan lafa Oromiyaa irraa hanga jirutti Finfinneen tan Oromooti ji'ee federaalillee beekuu qaba gabbee dubbachuudha qaba ummanni Oromoo kana kan irraa qabu Habashaan garuu arama akkuma argaa jirru kaleef deengada anillee liiva rabatin tur Boolee Mikaa'el keessatti hojii gamtaa Oromiyaadha baankiin saamamee jira ummanni OPDO kanarra yeroo har'aa jiru kuni ummatuma duraan barataa barsiisaa fi gartee poolisaa fi kaabineetee kan gandarra turetu Finfinneetti ol guddatee kan Abiyyi fi Lammaa deemu shaashaa godhateeti Abiyyi faa fotoo godhatee hudduu duuban garuu boolla isaatiin diina samsisaa jira shira taphachiisaa jira ijoollee Oromoo kan baankii saniif yaate lafa isaan irratti biyya isaan irratti isaan hidhatti naqaniiti ijoolleen Amaaraa san garuu poosoo poolisiin dhaabbatu zaarfamne biyya keenya irra maaliif zaarfamna kan ijoolleen ta'e kana gaayaan jira kaasaa jira mootummaan as bahee lafti ta'e Oromooti jedhee mallatteessu qabu lafti ta'e Oromooti jedhee yoo mootummaan waan mallatteessu taate zarafaan kun hin dhaabbata maaliif lafa ambaati mana ambaa dhayxee loluu hin dandeessu itti jiraattee naamusa hambuu dandeessa malee atillee mootu eenyummaan waan ambaati jettee ofirraa beekte diinillee mootu ka isaaniitti beeka sabni Oromollee kiyyatti beeka waan ta'eef abbatu eeggate jechuudha qabeenya kana ishiin tun Madiinaa Afrikaati jedhamtee waamamaa jirti akkamitti naan lafti tun ta'e Oromooti yoo jedhame ta Itoophiyaati jedhamee yoo taa'e maal ta'a ka Itoophiyaati jechuun Itoophiyaa jechuun jedhamu kuni سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أمتنا فتنيا أمة أمارة كان نقول لولو يناد أجر سنجا قالوا المرمورة يبات أجر جا ilmoon adaal intalli obboleettii deetii qeetan tedhaalu jechuuni ati isatti akka darbamtu beeku kanan garraan miidhe jechuudha Itoophiyaa yoo jecha jaamu kuni siddammari amma Abiyyi fi Jawaar Mahammadii fi Abiyyi nurratti fidee siddammari jennee jaalanne malee uummanni kunis nu jaalateen beeku nuti uummata kanatu hin beeknu homa keenyaaf jecha jibbamaa jira homa keenyaaf ajjeefamaa jira homa keenyaaf awwaalamaa jira Itoophiyaa jechuun waan bifa hin qabne waan halluu hin qabne tokko jechuudha maqamattu akka nurraa jijjiiramtu inuma Itoophiyaa harkas dhageessis hin feenu uummanni akka qeerroo Oromootti inuma hin feenu nuti Oromoodha mataa keenyatti erga akkasenne maqaa Itoophiyaa kana erga hin feene akkamitti Itoophiyaa jennee himachuu dandeenya Oromiyaa jennee himannamu fakkeenyaaf biyya namaa eegaa jirru biyya namaa jirta yoo jenne biyya namaa keessa teettee Oromiyaa biyyi koo Oromiyaa jettamoo biyyi koo Itoophiyaa jettee himatta kan addunyaan beektuun waa takka nuti addunyaan nu beeytee hin beeytu nu addunyaan kan nu beeyte finqila bara master plan bara 2004 irraa eegale kana ormaan Oromoodha eegaluudhaan addunyaan nu beeyte malee addunyaan nu ma dhageessin beeytu namni tokko falmachuudhaaf biyyi takka bilisa baate jaamee falmachuudhaaf waa afurtu si barbaachisa afran si barbaachisa alaabaa si barbaachisa baasboorin si barbaachisa kaarta pilaanin si barbaachisa mallayni si barbaachisa nuti uummanni Oromoo akka Oromoon nu beeytu tokko akka ilmaan Oromoo tokkotti alaabas adda bilisummaa Oromoo qabna nuti kaartas Oromiyaa kaartaa odaadhaan asxaa odaatiin qabu qabna nuti mallayni keenya horoo gabbara tokko yaadattanii gaafa nani asitti waraana taadaa hojjennee tokkummaa dargaggoota Oromootiin falmachuudhaaf uummata gaafa shanii maal ijaanii mun lolu asitti ijaarre tokko mallaqa horoo finneetti turre horoo tan suuraa Jaarraa Abbaa Gadaa qabdu tan suuraa Nadhii Gammadaa qabdu tan suuraa Hussein Bunee qabdu tan akkasumatti Leenjisaa Diigofaa qabdu suurota gootawwanii irratti maxxansinee mallaqa tokko finnee turre mallayni sun hojiirra yoo oole biyyi takka bilisa baate jechuun waa afur yoo qabaate alaabaa isii qabachuu qabdi afaan isii qabachuu qabdi afaan yoo jenne afaan Oromoodha international arra yoo Google keessa seente haahooyin afaan Amaaraa Google keessatti nagar Gadaa system bilisummaa Oromoo waan busy Oromoo ittillee siif baha jechuudha international waan addunyaan guutuun itti amma ABC amma afaan keenya afaan addunyaatti waliin dhabu wal simata ABCD abacaadha Oromoo yoo bilisomteet kophaa ofiis yoo kamroomtu taate waa hundaan of dandeessu qabeenyaanis
lafaanis kaartas kophaa qabna paaspoortii teenyee Itoophiyaa kan jiru kan jijjiirame Oromiyaa gadaa paaspoortii kan jedhamu nuuf kennamu qaba maqama Itoophiyaa jedhamu kana jijjiirree Oromiyaatti of yaamu barbaanna nuti Oromiyaa waan jiru tokko osoo uummata ofii feena yoo akkana jennu kana mootummaadhaan wal dhabbiin hin dhufu mootummaan silaa maddamar jedhee eda'amuu jedhee eegale erga eda'amuun kun jiraate eda'amuu eega jedhe naannawa guutuu walitti qabatee maqaa Itoophiyaa tana kuffisuu waan hin barbaanneef ammas akkuma artist Hacaaluun dubbatetti dhiyoo tana konsartii tokko irratti maaliif Itoophiyaa waan jedhamu kana jibbineetini waan isaan abashaan kun nutumaniif jibbine malee namni hanga kenna wareegama kaffaleef ilmaa hin jiru Itoophiyaa waan jedhamu tana nutu jabeessuu qabaayyuu ka isaan jabeessan caalaa kan jedhee ture mee isa kana ammaa jettu fakkeenya wanna Hacaaluun jeefisne gaafa lola adawaadha jeneraala 11 jeneraala 9 Oromoodha beektu ilmaan Oromootu fardaanis lolee irratti duulee lola sanqeessa injifannoo guddaa kan galmeesse ilmaan Oromooti amma sirba tokko amma yoo dhageeffatte gaafa Oromoon gadaadhaan bulu gaafa gartee gaammee jaaniiti gaammee dabballee waan adda addaa kana yoonni jaanii Amaara gaafa uummanni dheessan har'a sirba tokko dhage ay faram gamme ay faram komande jeenutti ta'u ay faram inni gamme ay faram ani gamme sodaadhu jechuudha gamme sun qeerroo Oromoo jechuudha bar qeerroo ganamaa akka jaarraa bagadaa juusan ay faram gamme dhugaadha qabsoo fakkeenyaaf ulmaan Oromoodha gaafa gartee Shaabiyaarraa ta'u wadroon tan dhaqqabne nuti illee oduun dhaqqabne jechuudha jaalawwan turo wareegaman hanga gartee nuti as geenyu hanga gaafa shiraaroo baaduma shiraaroo dhiyoo tanatitti uummata Oromoo keessatti wareegamaa ture Itoophiyaa kan akka jiru maaliif waan nuti baniif akka nuti dhumnuu fi achitti leenjisanii geggeessaa ture kaasaa guddaa uummata Oromoo takhafalaa ture jechuudha waan kana ta'eef uummanni Oromoodha nuti Itoophiyaa arras ta'ee borus amma fakkeenya Itoophiyaa jennee yoo fudhanne Itoophiyaan Tigree jibbiteen beektu Amaara jibbiteen beektu Uraagee laajiteen beektu ama sabaa sablammoota hunda qabatee Itoophiyaatti deemte gadaa system yoo jennee san mallee gadaa passport yoo jennee sirna gadaatti akka bulu ta'e Oromoon gadaadhaan bula kan ta'e قدان أرمونا اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرمون أرمون يتو فكر يتو جالله يتو أرمون جمتو دران أرمونا من هذا أبي مي موتما قدام تتوبيا تنقولش كورونا تتوبيا تنقولش كيسا موتما سجل لي تمتو عنك ملتي بايلا مرام بهت يتو قالوا أبي أحمد بكديم ترى إكا في قدام أمتادي لمن بيجرامج يا ربي أبي نوخني تجرو يتو نتيو قدا سيستمي سنقبله nama boonsina Oromoo jechuun jaalala jechuudha waan biraan qabu Oromoo jechuun orraa afaan Ingiliffaatiin taate oon agubar oon nama jibbu kanaafuu nuti Itoophiyaa matanaa jibbine Itoophiyaa mata waan Itoophiyaa jamtan huccuma Itoophiyaa yoo maqaa Itoophiyaa ijoollee dhagahuun feenu takka mataa kayyaatti maaliif osoo Oromiyaa gadaa bas gasirna gadaatiin bulle gadaa nama kabaja aadaa qaba safuu qaba duudhaa qaba ilmu ofiitis Oromoon ilmu ofii akka bulfatu qaba الله فيك تبلفتو كبا غاندو فيك تبلفتو كبا جارسو فيك تبلفتو كبا قيرو فيك تفكر في لاكتي ترسيمو تخنيت تبلفتو كبا غدا جتون سيستم غدا سيستم فكينيا في ديموكراس كافان انغلفاتنا الدنيا غوتون ديموكراس جامو كان غدا سكناني اوسوبولير برباكس ايغا مي واي فينيرا ادو هاسوينه جرا مي واي بيكيس جرو كان روان تيكو متار لوغاتني ازا كينس غورو بربانا ساعتين ديما جرا فكاتا مي واي بيكنا را mee akkaataa jireenya biyya kanaa akkami kan biyya kanaa qofa sun taane akkuma qeerroo biyya namaatti baqatee jirutti dhaamsa gara YouTube channel keenyatti qeerroo biyyaatiin dabarfachuu illee barbaadna walumattuu wanni kun waan keenya waan ta'eef qeerroon biyyaa wareegama aarsaa kafallee dhufne anama ta'ee biyyatti lola biyyaa san keessatti hidhamaa tumamaa reebamaa dhufee biyya keessatti takka biyya gattaan beeku namni garee nabii kan Oromiyaa guutuutti ganda magaalaa baadiyyaatti beekatu hanga ammatti takka hin qabachu kana keessatti qeerroon biyyaa kaasa san hunda kafalee qeerroo biyya baay'eetti baqatee garagartee heeraan alaa isaa ta'u heeraan isaa ta'u baqatee rakkoo nurra jiraatu fi dhiibbaa nuti rakkoo mootummaadhaaf godhuu qabnu maali mootummaa jalatti akkamitti hiriiruu qabnu waan jiru tokko laaluu barbaanna suni rakkoo ambaasiiti fakkeenyaaf ambaasiin Dubaay jiru ambaasiin Saudi Arabiyaa jiru kan Kuwait jiru kan Qatar jiru kan lammii biyya biraa keessatti argamu hambaa mootummaan beeksisa akka yoo kenne akkuma habashaan waan duraan isaan barsiisanii beeksisni mootummaa irraa dhufu afaan Amaaraatiin darba ummanni keenya Oromoon kan afaan Amaaraa kana gizana barnoota hin qabne kan dhageenye hin feene jira haasoo dhaguun feene jira hajaa godhee hin danda'u beeksisni mootummaan biyya irraa ergu ambaasii kamuu afaan Oromoo seenuu qaba
erga bilisoomne jenne erga mootummaa ka Oromooti jenne afaan Oromollee nu jala siquu qaba tokko kan acha son kenne duratti afaan keenya afaan federaal